Nagaan Waaqayyoo nama hundumaaf haa ta'u. Gooftaa keenyaaf bara baraan galanni haa ta'u. Kanaan dura viidiyoo tokko ergaa warra Roomaa wal wajjiniin haa barannu jedhee hojjedheera. Viidiyoo sana keessatti ergaa warra Roomaa boqonnaa tokko lakkoofsa tokko kaasee hamma 15tti kutaa jiru keessatti wantoota Phaawulos warra Roomaatti himuu barbaade, waan Phaawulos warra Roomaa hubachiisuu barbaade tokko tokko kaaseera jechuudha. Achi keessatti Phaawulos warra Roomaaf waa'ee fayyinaa, waa'ee araara Waaqayyoo karaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos argame, waa'ee wangeela Waaqayyoo barumsa gadi fageenya qabu kennuuf ijaa jiruufu duraan dursee Phaawulos ofiisaatii wangeela kana faana hidhanni inni qabu maal akka fakkaatu, wangeela kanaaf ati maaluma isaatii, aangoo kee isa kamiin, silxaana kee isa kamiin wangeela kana fakkaatu nuu barreessita, ergaa kana fakkaatu nuu barreessita gaaffiin jedhu akka ittiin kaaneef Phaawulos jarri hubatanii inni wangeela kanaaf nama ergame ta'uusaa amananii barumsa gadi fageenya barumsa bu'uuraa kan akka isaan irraa barachuu danda'aniif duraan dursee mataansaa Phaawulos ofiisaa jara sanatti of beeksisuun dirqama isaa akka ture. Sababii kanatti Phaawulos ergamaa wangeelaa ta'uuf nama fo'ame, nama adda baafame akka ta'e, garba gooftaa keenya Yesuus Kiristoos akka ta'e ifatti akka isaanitti hime. Wangeelli inni lallabu kun immoo waa'ee gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isa akka foonitti sanyii Daawit, akka hafuuraatti immoo ilma Waaqayyoo ta'uudhaan aangoodhaan mul'atee akka inni ta'e. Saniin booda immoo warra Roomaarraa wantoota barbaadamu tokko tokko akka inni dubbate ilaalleerra. Fakkeenyaaf amantiidhaan abboomamuun akka jiraatuu fi nuti ergamoota akka taanu kan barbaadame waamicha ergamoota ta'uu kan nuti fudhanne namoonni amananii Waaqayyoof akka abboomamaniif dubbii Waaqayyoo fi akka abboomaman akka ajajamaniifidha. Inni kan biraa isinii kan gooftaa keenya kan Yesuus Kiristoos ta'uuf waamamtanii. Inni sadaffaa Waaqayyo Abbaan baay'isee waan isin jaallateefuu waamicha qulqullummaatti jiraachuu isin waame. Inni arfaffaa akka dhaabattaniif, jabaattanii akka dhaabattaniif, akka hin raafamne, akka hin jeeqamne, wangeela kanarraa akka hin mixxiiqne, jireenya kanarraa akka hin sochoone, bitaatti mirgatti akka hin jenneef jabaattanii akka dhaabattaniif dhufee isin tajaajilee ayyaana Waaqayyoorraa isin qooduu nan barbaada akka jedhe. Isa dhumaa waamichi kakuu haaraa, waamichi amantii kakuu haaraa, waamicha ija godhachuu, waamicha firee godhachuu akka ta'e, fayyinni keenya firee akka qabu, ija akka qabu ilaalleerra. Mee har'a ammoo guduunfaa dubbii kana boqonnaa tokko lakkoofsa tokko kaasee hamma lakkoofsa 15tti waan jiru keessa warri bara kanaa, amantoonni, tajaajiltoonni bara kanaa, waldaan kiristaanaa bara kanaa maal hubachuutu nuuf ta'a? Maal irraa baranna? Dubbii warra Roomaaf barreeffame kanarraa aniif isin maal arganna, maal baranna, maal irraa hubachuutu nuuf mala? Dubbi jedhuun dubbadha, gabaabse jechuudha. Maqaa Waaqayyoof galanni haa ta'u. Gabaabseen maal irraa barannaa, maal irraa argannaa isa jedhu dubbadha jechuudha. Isa jalqabaa tajaajilaan tokko saba tajaajilutti of mul'isu, sabni tajaajilu waa'ee waamichasaa, waa'ee ergamasaa, waa'ee waan inni hidhata inni tajaajila kennu kana wajjiniin qabu akka beeku eeyyamuu danda'utu isatti jira. Tajaajiltoonni saba Waaqayyootti waa'ee waamicha isaanii, waa'ee ergama isaanii, waa'ee wangeela tajaajilanii, wangeela lallabanii ifoominaan dubbachuu danda'utu isaanitti jira. Maaliif waamaman? Yoom waamaman? Maal hojjechaa jiru? Maal gochaa jiru? Mana Waaqayyoo keessatti gaheen isaan qaban maalidha? Isa kana bayeessa godhanii saba isaanitti dubbachuu danda'utu irraa eegama tajaajiltootarraa. Tajaajiltoonni ani wangeelaawwiidha,
ani tikseedha, ani barsiisaa wangeelaati, ani akkasidha jedhanii waamicha isaanii gaafa namatti himanii ittiin sabatti dhaadachuuf, ittiin fokkoruuf, ittiin gurra of guddisuuf otoo hin taane sabni Waaqayyoo tajaajila isaan kennan amanee akka irraa fudhatuuf, amanee akka isaan dhaga'uuf, amanee barumsa isaan kennan tajaajila isaan kennan xiyyeeffannoodhaan fudhatee itti jiraachuu akka danda'uuf garaa gadi jedhaatiin qalbii tasgabbaatiin waa'ee waamicha isaanii saba Waaqayyoof ifa gochuun barbaachisaa akka ta'e kanarraa hubanna. Inni lammataa tajaajilaan wangeela lallabu kana beekuu qaba. Tajaajilaan wangeela lallabu kana, wangeela tajaajilu kana, wangeela ergameefi kana sirriitti beekuu qaba. Tajaajilaan waamicha tajaajila kakuu haaraa kana qixa sirriitiin beekuu qaba. Beessa godhee hubachuu qaba. Hubachuu qaba, beekuu qaba. Ani tajaajila kakuu haaraati. Ani raajii Isaayyaas miti, raajii Eeliyaas miti, raajii Elsaa'ii miti. Ani tajaajila kakuu haaraati. Tajaajila bara araaraati. Tajaajila bara dhiifamaati. Tajaajila bara jaalalaati. Tajaajila bara ayyaanaati. Kana beekuu danda'u natti jira. Ani tajaajila bara araaraa bara dhiifamaati. Eeliyaasis miti, Elsaa'is miti. Ani garba Kiristoosidha. Wangeela kakuu haaraan tajaajila, wangeela jaalalaan lallabaa, wangeela araaraa, wangeela dhiifamaan lallabaa ani. Akka kanatti barasaa tajaajila isaa hubachuu danda'utu isatti jira tajaajilaan tokko. Phaawulos wangeelicha lallabuuf qajeele miidhagsee beeka, bareechee beeka. Waa'ee wangeela tajaajilu kana abbaan fedhe utuu isa gaafate deebii kennuu danda'a. Dhaqeen ebaluun dubbisee dhufa, dhaqeen mari'adhee dhufa, Yerusaalem dhaqeen jaarsolii mariisisa, akkanan godha akkasan godha utuu hin jedhin iddoo gaafatametti waa'ee wangeela tajaajilu kana deebii sirrii, deebii gahaa kennuuf nama gahoomedha. Nama wangeela beekudha Phaawulos. Wangeela beeka. Kakuu haaraa beeka. Araara beeka, bara araaraa beeka. Tajaajiltoonni nuti har'a tajaajilaa kan jirru wangeela araaraa ta'uusaa beekuutu nutti jira. Bara araaraa keessa jirra, bara dhiifamaa keessa jirra. Kana beekuu danda'utu nutti ture. Haala nama gaddisiisuun garuu namootni baay'een har'ayyuu akka Eeliyaasitti, har'ayyuu akka Elsaa'itti mul'isuu barbaadu. Elsaa'ii namoota ijoollee molaaxaa jettee isa arrabsite sana waraabessatti waamee nyaachise akkasan si godha namaan jechuu barbaadu. Elsaa'ii namoota 50 si'a meeqa ibidda samiirraa buusee gube akkasan si godha namaan jechuu barbaadu. Har'ayyuu waan barii Eeliyaas irra taa'u waltajjii Elsaa irra dhaabachuu barbaadu namoonni baay'een kakuu haaraa keessa jechuudha. Wangeela beekuu danda'u nutti jira. Barri kun bara hafuuraan, ayyaanaan, maqaa raajummaatiin, maqaa ergamummaatiin nama waraanne madeessuuf yaalii goonu otoo hin taane barri kun bara itti isa namaaf waraaname lallabnudha. Bara nama cabsinu otoo hin taane bara isa namaaf cabe lallabnudha. Bara araaraati, bara dhiifamaati. Kana beekuu danda'u itti ture namni baay'een. Namoonni baay'een iddoo akkasitti ayyaana koorratti ka'anii, kennaa koorratti ka'anii hin cabani, maddiin isaanii dhitee, garaan isaanii bokoke jedhanii nama doorsisuu barbaadu. Jarri kun wangeela hin beekani, kakuu haaraa hin beekani. Edda isaanii malee dhaabachaa jiru. Hin beekan, wangeela hin beekan, kakuu haaraa hin beekan. Jireenya amma nuti itti jirru hin beekan. Wangeela beeka, wangeela baraa. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos inni jedhee afuufee lafa kana jalashee ol galagalchuu danda'uyyuu yeroo isaan isa waraanan hin abaarre. Eenyunu gogsuuf, eenyunu cooloksuuf yaaliin goone. Isa ati ayyaana narra jira jette gootu miti, inniyyuu ani waaqadha, ani ilma waaqaati jedhee nama doorsisuuf yaaliin goone. Gaafa isaan waraanan cinaacha isaatti qabee callise malee. Barri kun bara araaraati. Bara beekuu danda'u nutti jira. Wangeelli nuti tajaajilu wangeela araaraa, wangeela jaalalaati. Wangeela gooftaan inni samiif lafa uume bifa garbummaa uffatee fideedha.
Wangeela of tuulummaa miti. Bara of tuulummaa bara of jajuu miti. Bara gadi of qabanii gadi deebi'anii hojjetanidha. Bara ofiitiin maqaa dachaa ofii kennan miti. Bara garraamummaatiin qajeelummaatiin wangeela garraamummaan qajeelummaan ilma Waaqayyoo fide kana lallabanidha malee. Kana beekuu danda'utu itti jira tajaajilaan. Wangeela keenya ergaa keenya namatti ifoomsuu danda'utu nutti jira. Tajaajila keenya akka aangoo waamicha keenya akka aangoo akka waan ittiin nama dhaabuuf buqqisuu dandeenyu tokkotti otoo hin taane akka garbummaa akka waan ittiin tajaajiltoota hojjettoota Waaqayyoo fi hojjettoota saba kanaa taane bobbaafamneetti hubachuu danda'utu nutti jira. Gaafa hawaariyaa taatu nama hundumaa ergachuuf taata miti, nama hundumaaf ergamuuf taata malee. Gaafa raajii taatu nama hundumaa ergachuuf hojjechiifachuuf taata miti, nama hundumaaf hojjechuuf nama hundumaaf ergamuuf taata malee. Gaafa gaggeessaa waldaa kiristaanaa taatu, gaafa tiksee taatu namni hundumtuu gadi siifaa jedhuuf taata miti, gadi jettee nama hundumaa tajaajiluuf taata malee. Kana beekuu danda'uutu nurraa eegama. Bara keenyatti keessumaa bara of bokoksuun ofiin maqaa ofitti moggaasuun baay'atu kana keessa kana beekuun kana hubachuun baay'ee murteessaa akka ta'e kutaa kanarraa baranna. Phaawulos otoo waan guddaa jechuu danda'u ani garba jedhe, ani hojjetaa Iyesuus Kiristoos jedhee gadi buusee gadi of qabee of xinneessee ititee tasgabbaa'ee akka inni hojii isaa tarkaanfachiisu ergama isaa galmaan gaachuuf fiigu kaatu argina jechuudha. Inni kan biraa kan nuti hubannu beekuun nutti jiru kutaa kanarraa barachuun kan qabnu tajaajilli keenya bu'aan tajaajila keenya iji tajaajila keenya saba kana saba Waaqayyoof abboomamuu beeku taasisuu akka ta'e galmi tajaajila keenya duuka buutota fannoo isaanii baadhatanii gooftaa isaaniif faana bu'an oomishuu akka ta'e beekuutu nurraa eegama. Phaawulos nuti waamicha ergamaa ta'uu kan nuti fudhanne namoota hundumaa biratti amananii abboomamuun akka argamuufi jedhe. Amananii abboomamuu amantiidhaan abboomamu amantiidhaan Waaqayyoof buluu Waaqayyoof jiraachuun namoota hundumaa keessatti akka argamuuf dhama'uu akka argamuuf hojjetu jechuudha Phaawulos fa'a. Nurraas kanatu eegama. Galmi tajaajila keenya namoota lakkoofsa hin qabne waldaa keessatti walitti qabne harka rukuchiisu, dinqiif ta'ammiraatti do'achiisu, lakkoofsa bilbila isaanii waamne dinqisiifachiisu, maqaa akkoo isaanii maqaa akaakayyuu isaanii waamne akka eker dubbistuutti namoota bitaaf mirgatti oofuu gara wallaalchisuu joonjessuu otoo hin taane amananii dhagahanii baratanii beekanii amananii Waaqayyoof akka abboomaman gochuudha. Kanaaf waamamne. Kanaaf nuu kennama ayyaanni Waaqayyoo. Warra amananii Waaqayyoof abboomaman, warra amananii Waaqayyoof bulan oomishuudhaafi. Kana edda hangafa kenninee fi beekuu qalbitti qabachuutu nurraa eegama. Tajaajillee namoonni miilli isaanii daandii Waaqayyoo beekan hin oomishamne taanaan, hin jiran taanaan. Tajaajillee namoonni boquu isaanii gadi qabatanii daandii Waaqayyoo irra adeeman hin jiran taanaan aniif isin kasaarreerra, aniif isin kufneerra hin jiru. Kana beekuu danda'uutu nutti jira. Tajaajila keenya kanaaf iyyuu kallattii kanaan dhiyeessuu danda'uutu nutti jira. Akka namoonni Waaqayyoon hiriyoomsatan, akka namoonni Waaqayyoon akka gwaaddanyaa isaanii, michuu isaanii walii wajjiniin buna dhuganii, shayii dhuganii bashannanan tokkotti akka lakkaa'an otoo hin taane Waaqayyoon sodaatanii, safeeffatanii akka abboomamanii fi akka bulanii fi kan godhu ta'uusaa tajaajilli keenya ilaallachaa mirkaneeffachaa deemuutu nurraa barbaadama. Kana baranna kutaa kanarraa. Inni kan biraa ija buusuu irratti kan xiyyeeffate. Amantoonni argachuu irratti otoo hin taane argamsiisuu irratti akka xiyyeeffatan.
isa waaqayyorraa argatan irratti otoo hin taane isuma guyyuma guyyaan fudhachuu, guyyuma guyyaan guurrachuu, guyyuma guyyaan fudhatanii galuuf walitti qabaman otoo hin taane guyyuma guyyaan ija buusuuf baruma baraan yeroodhuma yeroodhaan ija buusuu irratti akka xiyyeeffatan gochuu. Ani ija buusuu baannaan anaaf wayyoo. Jireenyi kiristaanummaa koo, jireenyi duuka bu'ummaa koo ijaan qabu, firiin qabu taanaan anaaf wayyoo. Warra jedhan, warra firii godhachuu irratti xiyyeeffatan, oomishuu irratti kan hundaa'e ta'uu qaba tajaajilli keenya. Kana baranna Phaawulos fa'irraa firii akka godhataniif, ija akka godhataniif jedha ijaa ta'eef jechuudha. Jireenya duuka bu'ummaa isaatiin dhaloota ija buusu, dhaloota ija waaqayyoon gammachiisu godhachaa deemuu oomishuu irratti kan xiyyeeffate ta'uu qaba. Kana kadhannaatiinis, gorsaanis, barsiisuutiinis, kallattii tajaajilu hundumaatiin, kallattii hojjennu hundumaatiin namoota keessatti kana argamsiisuuf hojjechuu danda'uutu nutti jira. Inni kan biraa akka dhaabatan, akka hin mixxiin daandii kiristaanummaarraa, daandii duukaa bu'ummaarraa bitaatti mirgatti akka hin gorre, karaa jalqaban kana, adeemsa jalqaban kana hamma dhuma bara jireenya isaaniitti akka itti fufan, yookaan amma gooftaan dhufutti, yookaan amma foon isaaniif lubbuun isaanii adda adda qajeeltutti karaa kana akka hin geeddaranne, cimanii akka irra tarkaanfatan, akka hin gowwoomsamne, sossobamanii karaa kana keessa akka hin baane, daandii kanarraa akka hin gorre gochuu irratti kan xiyyeeffate ta'uu qaba tajaajilli keenya. Bara kanatti uummannis biqiltuu naman taane harka galtee ta'eera. Nutis immoo biqiltuu dhaabdota hin taane taaneerra. Maaliif jedhaa? Biqiltuun tokko guyyuma guyyaan buqqa'ee, guyyuma guyyaan dhaabata taanaan lafan qabatu, hin goga. Biyyoo faana waliin baru, hin goga. Ani har'a biqiltuu tokko borokoo dhaabee, boru buqqisee immoo lafti fooyya'ee jira natti fakkaate gama sana dhaabee, iftaan buqqisee gama sana dhaabee, iftaan durmaa buqqisee gama sana dhaabee jennaan gogsaan jira malee ani biqiltuu kana lafa qabachiisaa guddisaa hin jiru. Akka kana gochaa oolla tajaajiltoonni. Saba waldaa keessaa gara waldaatti, galma keessaa gara galmaatti, addaraasha keessaa gara addaraashaatti harkifna malee biyya lafaatti fiduu irratti hin xiyyeeffannu. Namni ka'ee si bira dhufuu yoonuun jedhe fakkeenyaaf maal taate waldaa ishee jirtu keessaa maaltu sitti bade, hamma ammaatti edda jiraachaatti jirte keessaa, turte keessaa maal dhabde jenneen gaafannu, kottu jennaan. Borummoonni tokko nu harkaa fuudhu, iftaan duubaammoonni tokko nu harkaa fuudhu. Wal harkaa fuunee guyyaa hundumaa otoo wal harkaa fuunu nu harkatti goga, nu harkatti bada lubbuun namaa. Biqiltuu dhaabuu warra hin beekne taaneerra tajaajiltoonni bara kanaa. Sabnis akkasuma. Jireenya keessan edda tokko dhaabachiifachuu hin beektan. Asiin dallantu hin buqqaatu, gama sana dhaqxu, achiin dallantuu hin baatu, edda tokko dhaqxu, edda tokkottiyyuu otoo tasgabbooftanii hojii waaqayyoon hojjetin, otoo tasgabbooftanii waa'ee jireenyaa hin baratin guyyaan sin harkatti dhuma. Sirrii miti kun. Dhaabachuu danda'u. Edda tokkotti tasgabbaa'anii ititanii dhaabachuu danda'u. Turuu danda'u. Rakkinarraa hafanii, dhiibbaarraa hafanii, qorumsarraa hafanii, jibbamuurraa, ari'atamuurraa hafanii edda tokko turuu danda'u, dhaabachuu danda'u. Oliif gadi fiiguun sirrii miti. Kanatu barbaadama. Yeroo tajaajillu, saba tajaajillu kana akka kana gochaa deemuu keenya mirkaneeffachuu danda'uutu nurraa eegama, nurraa barbaadama. Egaa ergaa warra Roomaa boqonnaa tokko lakkoofsa tokko kaasee hamma 15tti kan jirurraa kana baranna jechuudha. Isattaan immoo kutaattaa nutti deebinaa. Waaqayyo gooftaan isinaa eebbisu. Eebbifamaa.